Nabarsisi Maqabbaa kan ilmaa kan afur qulqulluu waaqa tokko amen. Maqabbaa kan ilmaa kan afur qulqulluu waaqa tokko amen. Jaalatamtoota maatiiwwan waaqayyo kan sin jaallatu sinis waaqayyoon kan jaallattan biyya keessaaf biyya alaa teessanii jechi dubbii sagalee waaqayyoo kana sagantaa guyyaarraa saatii kanatti siniif dabar hubachaaf dhaggeeffachaa hordofaa kan jirtan maqaa waaqa jiraataatiin nagaan sin gaafadhaa. Akkam jirtu akkam turtanii akkam yoo nageessani amen. Galata kee jennee akka nuti sagalateeffannuuf qooqa keenya kan nuuf saaqe waaqni abbooliin keenya gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan kabajame kan galatoome nuuf haa ta'u. Maqaa isaa waamnee maqaa ishee dagachuun kan nurraati hin malle deessu waaqa uumaa araarsu ijoollee tawaahidoo obboleettii ergamootaa haadha saba hundumaa haati isaa haati keenya qulleettiin duroo Maariyaam yeroo hundumaa fuula ilma ishee dhaabbattee dhiifama araara kan nuuf kadhattu kabajni ulfinni isheefis haa ta'u. Ergamoonni toloonni qulqulloonni waaqayyoo yeroo hundumaa ba'uuf galuu keenyatti marsanii kan nu eegan kabajni ulfinaa isaaniif haa ta'u. Egaa akka fedhaaf jaalala waaqayyootti guyyatti har'aa kana sa'aatii kanatti kan walitti hin barannu jecha isaa keessaatii wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 9 sagalee jiru isa kana akkasittiin waliin ni baranna jechuudhaan. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos sagalee isaa kana isa dhiyaate nuuf safagaate nuuf dhiyeessee iccitii isaa isa dhokate nuuf ibsee akka inni nu barsiisu akka inni nu gorsu jaalalaaf eeyyama waaqayyoo nuuf haa ta'u. Mata dureen barnoota keenyaa akkas jedheetu ni dubbatan. Ifti inni dhugaan gara biyya lafaa dhufee jedha. Ifti inni dhugaan gara biyya lafaa dhufe. Sagalee kanas kan nuti argannu wangeelaa Yohaannis qulqullichi Yohaannis wangeelaa Yohaannis kan inni barreesse kan inni dubbate keessaati boqonnaa 1 lakkoofsa 9 irratti jecha kana ni ilaallaan jechuudha. Akkuma beekamu kaayyoon barnoota kanaa fi mata dureen barnoota kanaa maal ilaallata yoo jenne biyya lafaa kana keessatti ifa hedduutu jira. Biyya lafaa kana keessatti ifa hedduu arguu dandeenya. Ifti kunis kan dhala namaa harka dhala namaatiin uumame yookaan namtolchee kan ta'e jechuudhaan. Waa'een ifaa inni nuti amma dubbannu garuu ifa isa kam harka namaatiin hojjetamuu kan hin dandeenye, harka namaatiin daanga'uu kan hin dandeenye, harka namaatiin boba'ee harka namaatiin dhaamuu kan hin dandeenye ifa dhugaa, ifa jaallatamaa, ifa kabajamaa qulqulloonni kan dhugaa bahaniif wareegamtoonni waa'ee isaaf kan wareegamani yeroo hundumaa waa'een isaa yeroo hundumaa addunyaa hundumaatti andaara lafaatti kan beekame ifa isa dhugaa ta'edhaan jechuudhaan. Kanaaf wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 jalqaba kanarraa yoo ilaalle jalqaba sagaleetu ture sagalichis waaqa bira ture innumti sagaleen kun immoo waaqa ture kan jedhu sagalee kana ni arganna jechuudhaan. Jalqaba sagaleetu ture yookaan jechatu ture jedha. Jalqaba jechi ture kuni jechi kun maalidha? Jechi kunis maal godhe? Jechi kunis eessa ture? Isa jedhuudhaan jechuudhaan. Kanaaf akkas jedhee ittaanee gaafa ilaallu egaa jedha. Sagalee kanarraati fudhannee yoo ilaalle lakkoofsa 7 irratti fudhannee akkas jedhaan. Qulqulluu Yohaannis kan jedhamu tokko fuula waaqayyooti ergamee waaqayyos isa ergee afura qulqulluudhaanis guutamee gara addunyaa kanaa gaafa dhufu waa'ee ifaa dhugaa ba'uudhaaf hin ergamee jedha. Yeroo waa'ee ifaa kana dhugaa ba'uudhaaf gaafa dhufutti ifti kun isa kam akka ta'e, ifti kun eenyuuf akka ife, ifti kun immoo maaliif akka barbaachise, eenyuufis akka barbaachise isa kana adda baaseetu nutti mul'achuudha. Kaayyoon barnoota kanaa inni jalqabaaf inni tokkoffaani ifaa fi dukkana kan ittiin adda baafannu maalidha isa jedhuudhaan jechuudhaan. Ifti isa kami? Dukkanni isa kami? Ifa yeroo jennu ifti kallattii hedduudhaan ifuu danda'a. Dukkanni immoo maal akka ta'e hunduma keenya jalaatiin dhokatu. Yaa saba waaqayyoo jechuudha. Dukkana yeroo jennu gabaabsinee waa'ee dukkanaa jalqaba yeroo ibsinutti dukkanni kan namni kamiyyuu hin filanne, kan namni kamiyyuu ittiin gammanne, kan dhala namaa kamiyyuu hin gammachiifne, uumamni kamiyyuu kan ittiin gammannedhaan jechuudha. Dukkanni sababni isaas dukkanni yeroo hundumaa sodaachisaadha. Dukkanni yeroo hundumaa yaaddessaadha. Dukkanni yeroo hundumaa kallattii kamiyyuu nama harkaa balleessa jechuudha. Namni dukkana keessa deemu yeroo hundumaa kallattii irra deemuuf daandii irra deemu hin beeku waan ta'eef dukkanni jaallatamaa ta'uu hin taane jibbisiisaadha. Isa jedhu hiika kana qaba jechuudha. Kanaaf dukkanni yeroo kamillee wabii hin qabu.
dukkanni yeroo kamillee wabii hin qabu. Sababni isaas maal ta'uu waan hin dandeenyeef, ifamuu waan hin dandeenyeef dukkanni loomillee dhala namaatiifis ta'e uumama kamiif wabii hin qabu jechuudhaan. Kanaaf dukkanni gaafa namni kam dukkanaan adeemsa isaa gaafa jalqabu fuuldura isaa qoreen jiraachuu danda'a. Fuuldura isaa bowwaan jiraachuu danda'a. Fuuldura isaa galaanni guddaan jiraachuu danda'a. Fuuldura isaa namni kun dukkanaan gaafa deddeebi'u jechuudhaan gaarri guddaan jiraachuu danda'a. Kun hundumtiyyuu immoo dadhabbii barbaachisa jechuudhaan. Dadhabbii keessa namni kamiyyuu dukkanaan waan deemuu hin feeneef dadhabbii guddaa waan qabuuf namni kamiyyuu dukkana hin filatu. Dukkanarra akka hin deddeebineef Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Kanaaf egaa qulqullichi Yohaannis akkas jedhee dubbataan ani waa'ee ifa isa dhugaa ta'ee ragaa ba'uudhaaf waa'ee ifa isa dhugaa ta'ee siniif ibsuudhaaf siniif lallabuudhaaf gara addunyaa kanaa dhufe jedheetu qulqullichi Yohaannis ni dubbata jechuudha. Ifni kun isa kamii yoo jennee ilaalle fayyisaa keenya gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosidhaanidha jechuudha. Isa dukkana balleessee ifa nuuf kenne. Isa du'a balleessee jireenya nuuf kenne. Isa yaaddoo balleessee gammachuu nuuf kenne. Isa boo'icha balleessee ililleedhaan afaan keenya guute. Inni kun isa lubbuu isaa dabarsee fannoo irratti dabarsee ofii fannifamee nu jiraachisuudhaaf jireenya isaa dhugaa nuuf laatee du'a keenya isaa hamaasan, du'a keenya isaa jibbisiisaasan, du'a sanatti murtaa'essan isa fuula isaatti hin gammachiisne fudhateetu inni ofii isaatii jireenya isaa daangaa hin qabne, jireenya isaa nyaa irraatii fayyadamanii tasa booddeetti deebi'uu hin qabne san nuuf kenne. Inni kun immoo ifa isa dhugaa ta'e gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoosidhaani jechuudhaan. Akkas jedheetu ni dubbatani. Tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 8 irratti fudhannee yoo ilaalle ifti addunyaa kanarraa ni darba. Ifti addunyaa kanarraa ni darba. Ifti inni dhugaa ta'e garuu darbuu hin danda'u. Yeroo hundumaa akka ifatti ni jira jedheetu dubbate jechuudha. Addunyaa kanarraati ifti maal ta'uu danda'a? Darbuu danda'a. Aduu yoo fudhanne aduun kun ganama ni baati, galgala garuu ni dhiiti. Bakka ishee jijjiirte jechuudha. Hurjiif bakkalchi garaagaraa yoo fudhanne ilaalle galgala isaan immoo taraa isaanii ni ba'u, garuu yeroon gaafa lafti bari'u immoo bakka isaanii ni gadhiisu. Bakka wal jijjiirraan jira. Yeroodhaan daanga'uun jira, sa'aatiidhaan daanga'uun jira. Sa'aatiidhaan daanga'anii bahanii lixuun yookaan immoo argamanii dhabamuun ni jira jechuudhaan. Ifti inni dhugaa kan ta'e qulqullichi Yohaannis tokkoffaa isaa boqonnaa 2 irratti kan inni dubbate lakkoofsa 8 irratti garuu ifa tasuma argamee deebi'ee baduu hin dandeenye, ifa tasuma al tokko mul'ate deebi'ee baduu hin dandeenye jechuudhaan. Ifti kun ifa isa dhugaa, ifa isa jaallatama, ifa isa kabajamaadha jechuudhaan. Eenyullee mo'uu kan hin dandeenye, eenyullee daangessuu kan hin dandeenye ifa isa dhugaadha jechuudhaan. Galanni fulfinni Waaqayyoof haa ta'uuni. Kanaaf ifa nuti amannu isa kanadhaan jechuudhaan. Maal jedhee raajii Isaayyaas boqonnaa 49 lakkoofsa 6 irratti Waaqayyo Yaaqoobinis akkas jedheetu dubbateenii jedha. Ati kana booddee Abrahaamiif ifa ta'e jedheen. Abrahaamiif ifa ta'e jechuunsa maalitti agarsiisuu barbaade? Abrahaamiif ifa ta'e jechuunsa ifa isa dhugaa ta'e dhugaa ba'iifi, ifa isa dhugaa ta'e ittimi karaa daandii isa dhugaa, ifa isa kan ta'e, ifa guutuu kan ta'e, ifa al tokko argame baduu hin dandeenye daandii isa dhugaa san itti agarsiisa. Daandii isa dhugaa ifaan guutamee jiru, daandii isa dhugaa ifa boba'ee al tokko dhaamuu hin dandeenye isa kan itti agarsiisi jedheetu itti dubbateen jechuudhaan. Yeroo kana innis sagalee kana gaafa dhaga'u keessa isaatti ni gammade. Keessa isaatti ni gammade. Gammachuunis isatti mul'ate. Kana booddee Abrahaamiif ani akkamittani ifa ta'uu danda'a yaada jedhus of keessa deebise. Sababni isaas Abrahaam abbaa hundumaa jedhameetu waan yeroo hundumaa maqaansaa bakka hundumaatti waan ka'uuf jechuudhaan. Abrahaam abbaa hundumaa jedhamee waan waamamuuf jechuudhaan. Sababni isaas Abrahaamiif akkamitti ifa ta'uu danda'a isa jedhuuf immoo Abrahaam amantiidhaan waan guddateef amantiin isaa kun immoo amantii dhugaa waan ta'e fuula Waaqayyootti waan lakkaa'ameef Waaqayyoos amantiin inni qabate kun amantii dhugaa waan ta'uusaa waan hubate akka inni amantii dhugaarra deddeebi'aa jiru waan beekeef Waaqayyo
Yaaqoobiin maal jedheen amantii ishee dhugaa ifaan guutamte ishee Abrahaam qabatee jiru kan daandii ishee dhugaa kana ati immoo maal godhi addunyaaf labsii addunyaaf ibsii saba kamiifiyyuu himi waa'ee dhugaa dubbii isa ifa dhugaa ta'ee kan waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jedheetu itti dubbate jechuudhaan waa'ee ifa inni dhugaa Abrahaamiif akka inni ifa ta'u kan dubbate isa kan amantii isaa dhugaa ta'e addunyaadhaaf akka inni labsuun fidhaanii jechuudhaan kanaaf qulqullichi Phaawulos maal jedhe ergaasaa gara warra Room boqonnaa 13 lakkoofsa 12 irratti akkas jedhee dubbatee ni argamaan jechuudha. Isini kana booddee dukkana ofirraati fageessa dukkana ofirraati tigata dukkana ofirraati balleessaati dhugaa kan ta'e sin kan siniif kenname meeshaa lolaa isa sirrii kan ta'e gaachana isa dhugaa sagaleesaa ifa isaa sinitti mul'isuu danda'u isa kana uffadhaati gara dirree lolaatti deemaa jedhe. Gara dirree lolaatti ifa isa dhugaa uffadhaati deemaa jedhe. Dirree lolaatti kan nuti deemnu jechuun isaa yeroo itti dubbatu dirree lolaa gara kamisa jedhu dukkana balleessuudha jechuudhaan. Hanna balleessuudha jechuudhaan. Ejja balleessuudha jechuudhaan. Soba balleessuudha jechuudhaan. Gara addunyaa kanaatti dirree lolaatti deemaa gaachana isa ifa ta'e uffadhaati kan jedhu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos jecha isaa dhugaa addunyaaf ifa laate. Jecha isaa dhugaa gooboo kan diriirse jecha isaa dhugaa warra jaaman kan ija isaanii bane warra dukkanni waggaa hedduu itti heddummatee ture warra isaaniif ifa itti kenne ifa itti agarsiise ifa itti mul'ise gaachana dhugaa ifa ta'e kana uffadhaati gara addunyaa kanaatti deemaa addunyaa isheeti allichaa taate kan ittiin jijjiiraa jedheetu isa kana dubbate maleeti meeshaa addaa uffadhaati gara lubbuu balleessuu gara hannaa gara ejjaa gara seeraan alatti nama miidhaa gara kanatti deemaa jedheetu barsiisu saamiti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos jechuudha. Ifa isa dhugaa ta'e gaachana isa dhugaa ta'e uffatanii gara addunyaa deemanii ittiin addunyaa kana keessaati dhaqanii maal balleessuudha jechuudhaan dukkana kana akka isaan balleessaniif sagalee kana irratti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos jecha isaa isa dhugaadhaan itti dubbateeni jechuudhaan. Kanaaf akkas jedhee dubbata Faarsaan Daawit boqonnaa 42 lakkoofsa 3 hanga 4 yoo ilaalle ifaa fi dhugaan jedhe oddoo tokkotti waliin gaafa ta'anii ifa isa dhugaa ta'u. Ifaaf dhugaan gaafa walitti dhufan maal ta'u? Ifti ifadhaa dhugaan dhugaadha. Ifti kun isa kami isa dhugaadhaan hundaa'ee isa jiru jechuudhaan. Dhugumatti beekamee kan jiru isa tasa soba hin qabne isa beekamaa kan ta'e wanti tokko fudhanne yoo ilaalle dammaaf damma yoo walitti nanne maal arganna bu'aansa dammuma argannaan aannaniif aannan yoo walitti nanne aannanuma argannaan ifti isa kallattii dhugaadha ifti isa waan hundumaa mul'isuu danda'u inni isa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidhaan jechuudha. Dhugaas kan ta'e gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos isa uumamoota isaa uume addunyaa kana keessatti uumamotaatiin dhala namaa hundumaa irratti mul'ate waa'ee addunyaa kana adda baase kan nuuf kenne waa'ee addunyaa kana adda baase kan nutti mul'ise waa'ee miidhaaf faayidaa addunyaa kana adda baase kan sammuu keenya keessa kaa'e ifa isa dhugaa kan ta'e gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidhaan jechuudhaan qulqullichi Daawit waa'ee isaatti kan dubbate. Kanaaf ifti inni dhugaa isa akka ta'e isa kami yoo jennee ilaal Kiristoos Yesuus gara biyya lafaa kanaa kan dhufe duree Maariyaam irraa dhalateetu foon ishee irraa foon lubbuu ishee irraa lubbuu hiratee nuun nu fayyisuudhaaf gara biyya lafaa kana dhufeetu kan nu fayyiseenii jechuudhaan isa kana sirriitti adda baafne beekuutu nu barbaachisan jechuudhaan. Egaa kana ta'e ifa kana jechuun maal jechuudha ifa kanaafittis akkamitti fayyadamna isa jedhuufi akkasitti fudhannee yoo ilaalle sagalee isaatirraatii akka jenneetu ni argannaan. Ifa inni dhugaan isa kamin jedhu inni jalqabaa ifti kun immoo nuufis maal nu fayyade kan jedhu adda baasne yoo hubanne akkas jedheetu ni dubbataan. Ifa jechuun seera isa dhugaadha. Ifa jechuun seera isa dhugaa fuuldura Waaqayyootiin nuuf kenname jechuudha. Ifni kun seera isa dhugaa fuula Waaqayyootiin nuuf kenname isa yegguu jennu Faarsaa Daawit boqonnaa 119 lakkoofsa 105 irratti akkas jedhee dubbataan. Karaa koo hundumaatiif ifti kee anaaf jireenya karaa isa dhugaadha jedha. Karaan daandii ani irra deemu hundumaa irratti ifti kee kun miilla koofi naaf ifadha jireenya koof naaf ifadha kallattii koof fiixaan bahinsadha yaaddoo koof jireenyadha boo'icha koof ililleedha iyya koof gammachuudha jedhee kan itti dubbate qulqullichi Daawit isa kana adda baase kan inni nutti ibse isa kanadha jechuudha. Ifti Waaqayyoo daandii keenyaaf dhugaa ifaati waan ta'eef Waaqayyo ifa isaa gaafa nuu kennu seerri Waaqayyo yeroo hundumaa kallattii nuti deemnu hundumaaf
ifa eegga ta'e cubbuutti kan nu deemsisu hin jiru. Gara boo'ichaatti kan nu deemsisu hin jiru. Gara nama miidhuutti kan nu deemsisu hin jiru. Gara lubbuu balleessuutti kan nu deemsisu hin jiru. Fuula Waaqayyootti seera Waaqayyoo diignee abboommii Waaqayyoo diignee abbaa haadha keenyarraa kan adda nu baasu hin jiru. Mana qulqullummaa Waaqayyoo irraati kan adda nu baasu hin jiru. Daandii qulqullootaarraas kan adda nu baasu hin jiru. Haadha keenya qulleetti dubroo Maariyaam irraa kan Asheerraas kan adda nu baasu hin jiru. Sababni isaas ifa dhugaa keessa deddeebine yoo ta'e, ifa dhugaa keessa jirra yoo ta'e, ifa dhugaa kanaan dhaabbannee jirra yoo ta'e nuti daandii kanarraati kan adda nu baasu hin jiru. Seerri Waaqayyoo nuuf ifa karaa keenyaati waan ta'eef kun immoo eessaa nuu laatame Waaqayyoo biraatidhaan jechuudhaan. Kanaafidhaan Raayii Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 16 irratti maal jedhee dubbataani? Ifti Waaqayyoo biraatii nuuf kenname jedha. Akka bakkalcha barii isa bahe sanaati jedha. Ifti fuuldura Waaqayyooti nuuf kenname akka bakkalcha barii. Fudhadhaa ilaalaa. Bakkalchi barii gaafa asii olle karaa kallattii bahaa yeroo inni itti asii ol ba'u bakkalchi yeroo itti bahee nuti arginu maal argina jechuudhaan nuti hundumti keenya ifti kun nama kamiiniyyuu gaafa sirriitti hubannoodhaan yoo ilaalle nama kamuu ni gammachiisa. Ifti sunis ni bareeda waan ta'eef. Kalarii yookaan immoo gosa garaagaraa of keessaati halluun isaa sun achirra jiru ni bareedee mul'atee ni argama. Ifti inni dhugaa daandii Waaqayyoo irraatii nuuf kenname mooti nuuf jechuudhaan akka bakkalcha bariin olitti kan bareedu fuula Kiristoos Iyyasuusin namni kan bakkalcha bariin akka bakkalcha bariitti ilaala otoo hin taane isaan olitti ilaale uumama harka isaadha waan ta'eef inni immoo isaan olitti ifee kan addunyaa kana bilisa baase dukkana kan irraa fageesse isa kana ta'uusaa adda baafneetu beekuutu nu barbaachisaanii jechuudha. Inni gara biraanii ifti kun nuuf immoo maalidha isa jedhuuf addunyaa kanaaf ifadhaan jechuudha. Addunyaa kanaaf ifadhaan ifa inni jedhame kun. Akkamitti isa jedhuufi wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 12 irratti akkas jedhee dubbata. Ani ifa addunyaa kanaati. Namni kamiyyuu yoo na duukaa bu'e yoo na duukaa jiraata ta'e akka inni dukkana keessa hin jiraanneef ani ifa ta'ee gara biyya lafaa kanaa dhufeera jedheetu kan dubbate gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos qaama sadan keessaa tokko kan ta'e Iyyasuus Kiristoosidhaan jechuudha. Namni kamiyyuu dukkana keessa akka hin jiraanneef jechuun cubbuu keessa akka hin jiraanneef boocha keessa akka hin jiraanneef gadda keessa akka hin jiraanneef hiyya keessas akka hin jiraanneef ani ifa isa dhugaa ta'een gara biyya lafaa kanaa dhufe jedheetu waa'ee ifaa akkasitti dubbate gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoosaadha. Ifa inni dhugaa kan ta'e samiirraa kan dhufe gara biyya lafaa kana kan dhufe dukkana addunyaa kanaa kan balleesse ifa isaa kan nuuf kenne ifa keessa akka jiraannu kan nu taasise ifa keessa akka nuti deddeebinu kan nu taasise gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos isa gubbaa samiirraa dhufe dubroo Maariyaam keessa boqote addunyaa kanarra naannee barsiise ergasiitii du'ee du'a mo'ee kan ka'e Iyyasuus Kiristoos ifa isa dhugaa ta'e isa kana beekuutu nu barbaachisa jechuudha. Kanaaf addunyaa hundumaaf kan ifu inni nu jechisiise isa kanadhaanii jechuudhaan. Inni biraanii ifa jechuun wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 4 irratti akkas jedheetu dubbata. Ifa jechuun jireenya jechuudha. Ifa jechuun jireenya jechuudha. Jireenya waan ta'eef nama kamiifiyyuu jireenya dukkanaa keessa akka hin jiraanneef ifa kan isaaniif kenne isadha. Inni eenyu maqaansa hundaa danda'a kan ta'e jabaaf kadhatamaa kan ta'e abbaa nageenyaa kan ta'e qondaala nageenyaa kan ta'e tasa guyyaa tokko yakka kan hin ibsine irraatiin argamne afaan isaa keessaa hammeenyi kan hin ba'an. Dukkanni isa bukkeetti kan hin argamne beelli isa bukkee kan hin jirre gaddi isa bukkee kan hin jirre gammachuu malee boo'ichi kan isa bukkee hin jirre faaruu malee iyyi kan isa bukkee hin jirre ilillee malee yakki kan isa bukkee hin jirre gaarummaa malee isa qulqulluu kan ta'e gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos jireenya isaa kan nuuf laate du'a keenya fudhate jireenya kan addunyaa kanaaf kan kenne isa dhugaa kan ta'e Iyyasuus Kiristoosidhaan jechuudha. Kanaaf waa'ee gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoosin yeroo adda baafne yeroo itti dubbannutti fannoo kanarratti dabarsee lubbuu isaa kan nuuf kenne lubbuu isaa kan dabarseetu ofii du'a keenya fudhatee jireenya isaa kan nuuf kenne jireenya isaa kana keessatti ifa kan argine Iyyasuus Kiristoosidhaan isa kana qulqullichi Yohaannis kan inni dubbate ni jechuudhaan. Inni itti aanee jiru maal jedhee dubbata? Ifa jechuun karaadha jechuudha. Ifa inni jedhame kun karaa isa sirrii ta'e. Karaadha kan nu jechisiise immoo isa kami? Matsaafa fakkeenyaa boqonnaa 4 lakkoofsa 18 irratti akkas jedhaan. Daandiin qulqullootaa yeroo hundumaa jedha. Daandiin qulqullootaa yeroo hundumaa ifa isa sirriidha jedha.
Isaanis hundumti isaanii yeroo kan isaan addunyaa kana keessa deddeebi'anii kan isaan lallabani kan isaan dhugaa ba'an waa'ee ifa daandii isa qulqulluu irra deddeebi'aniiti jedha. Waa'ee ifa daandii isa qulqulluu irra deddeebi'aniiti. Ifa daandii qulqulluu kan ta'e isa kam yoo jenne jecha dubbii sagalee Waaqayyoo isa kanachuudhaan daandiidha kan nu jechisiisu, daandii kara dhugaatti nama deebistu, daandii kara sirriirra nama deebistu jechuudhaan. Kanaafidhaan maal jedhu Ermiyaas 6:16 irratti abbooliin keenya yeroo baay'ee karaattis ba'a. Gara karaatti ba'a. Karattirras dhaabbadhaa. Bitaaf mirga keessanis ilaala. Daandii dhugaan ishee kam taates abboolii keessan gaafadhaa. Daandittirras deddeebi'a. Yoo daandittirratti dhugaadhaan deddeebitan lubbuu keessaniif boqonnaa ni argattu jedhe. Ilaa hubadhaa. Daandii kanarra yoo sirriitti hin deebine yoo ta'e daanditti dhugaa kanarra seeraan, sirriitti hubannoodhaan, sirriitti xiyyeeffannoodhaan, sirriitti dhugaadhaan laphee keenyaan dhuguma amantiidhaan daandittii kanarra ni deddeebina yoo ta'e lubbuu keenyaaf boqonnaa ni arganna. Lubbuu keenyaaf aara galfii ni arganna. Lubbuu keenyaaf yeroo hundumaa ifa isa dhugaa akka isheen taate irra deddeebina jechuudhaan. Daandittiin isheen jedhamte kun daandii ishee dhugaa, daandii ishee bilisummaa qabdu, daandii ishee gadda hin qabne jechuudha. Daandii isa dhugaa ta'e kanarra deddeebi'uutu nu barbaachisa. Yaa saba Waaqayyoo. Daandii isa kamirra jirra laata? Daandii isa kamirra deddeebi'aa jirra laata? Daandiin nutti himame, daandiin nutti kenname isa kami laata? Dhuguma amantii dhugaadhaan deddeebinaa jirra. Xinnaa keenya hanga guddaatti kan jirru, abbooliidhaan hanga gajjallaatti kan jirru. Daandii dhugaadhaan deddeebi'aa jirra. Lallabuun keenya dhugummaadhaani, barsiisuun keenya dhugummaadhaani, laphee irraati. Of haa ilaallu yaa saba Waaqayyoo. Eessa akka jirru haa hubannu. Bakka kamirras akka jirru haa beeknu. Daandii isa dhugaa qabannee akka jirrus haa hubannu. Of haa ilaallu. Yoo daandii dhugaa qabannee jirra yoo ta'e daandittii dhugaa abbooliin keenya lubbuu isaaniitti dabarsanii nuuf kennan. Kiristoos Iyyasuus ofii isaatii lubbuu isaa dabarsee jireenya isaa kan ittiin nuuf kenne. Daandii ishee dhugaa taate, amantaa isheetti dhugaa taate kana beeknee hubanne irra dhaabbanne hamma dhumaatti itti jiraachuun daandii nuuf maalidha yoo jenne ofii keenyaati beekutu nu barbaachisa jechuudhaan. Kanaaf daanditti dhugaa kanarra yoo deddeebine lubbuu keenyaaf boqonnaa ni arganna waan ta'eefidhaan jechuudha. Foon keenya bichaadhaaf boqonnaa barbaaduu hin qabnu. Foon keenya biyya lafaa kana keessatti nutti tolee yeroodhaaf jiraachuu dandeenya. Garuu isheen biyya lafaa keessa jireenya nuti jiraannu kun yeroodhaaf, yeroon ishee gabaabduudha, sa'aatiin ishee gabaabduudha. Sa'aatiitti murtooftetti addunyaa kana keessa kan jiraachuu dandeenyu. Isaan ol garuu kan jiraachuu dandeenyu. Fooniif lubbuun keenya erga adda ba'ee jiraachuu kan dandeenyu. Isa tasa daangaa hin qabne waan ta'eef bara keenya guutuu dhiphachaa, boo'aa, gaddaa, iyyaa jiraachuurra ammuma jalqaba kanaa kaasnee daandii ishee dhugaa filannee daandii isa dhugaarra deddeebi'uutu nu barbaachisa. Amma kana hin taanetti garuu biyya lafaa kana keessatti gidiraadhaan jiraanna jechuudhaan. Wangeela Maatewos boqonnaa 5 lakkoofsa 14 irratti akkas jedheetu ni dubbataani. Isinii hundumti keessan ifa addunyaa kanaati jedheen barattoota isaati. Isin ifa addunyaa kanaati. Gara gubbaarrattis gaafa ol baatanii iftis gaafa gubbaa sanirraati yookaan tabba sanirraati ifti gaafa ifu yoo dachaa keessaas ifa ta'e tabbi kamiyyuu ifa kana daangessuu hin danda'u. Yoo gubbaatti ol baatani dachaa keessaa ifti yoo ifaa ta'e jira yoo ta'e ifa sa dachaa keessa jiru maal daangessuu hin danda'u jechuudhaan tabbi gubbaa sun daangessuu hin danda'u. Kana jechuun Iyyasuus Kiristoos waaqummaa isaa, gooftummaa isaa namni kamillee daangessuu hin danda'u. Hundumaan olitti kan wanta hundumaa argu isadha waan ta'eef yeroo baay'ee dukkana da'oo taasifannee yakka hojjenna. Nama miinaan, nama balleessuuf yaalii goonaan, lubbuu balleessuuf yaalii goonaan, dukkana da'oo godhamne kan ejjarratti bobbaane baay'een keenya jirra. Kana hundumaa immoo Kiristoos Iyyasuus hin argamu hin argu isa jedhu ofii keenyaati beekutu nu barbaachisan. Tabbi yoo ol ka'eyyuu dukkana maal gochuu hin danda'u? Dukkana mul'isuu hin danda'u. Tabbi yoo akka mul'atille. Kana jechuun ifti dachaa keessa yoo jiraate gubbaarra kan jiru dukkana yoo ta'e jechuudhaan ifa sadachaa keessa jiru kana maal gochuu hin danda'u? Daangessuu hin danda'u. Waaqayyo iddoo hundumaatti ni arga. Yoo Daawit akkas jedhee dubbate, yaa gooftaa gara godaattan gadi bu'e achitti sin arge. Galaana keessan seene, galaana keessa ni jirta.
samii keessa sin dhokadhe oddoo ati nan argitu jedhee yaadeen ofii kooti sammuu koo ishee xinnoodhaan nan mil'attu jedhee oddoo hedduuttan si dhokachuuf yaade garuu kan hundumaa ni argita ati addaamiin kan isa muka balas jalaatii isa laalte bakka hundumaatti sinaanis arguu dandeessa yaa gooftaa si fuulduraa gara kamitti si baqanna eessa dhanna fuuldura keeti yaa waaqayyo siin dhiisnee gara kamiin deemna wanta hundumaa bakka hundumaatti arguu kan dandeessu ifti kee tasumaa boba'ee dhaamuu kan hin dandeenye ifa isa dhugaa kan taate si qofaadha jedheetu ni dubbate jechuudhaan. Kanaafidhaan Iyyoob boqonnaa 22 lakkoofsa 28 irratti ifti karaaf daandii hundumaa irratti ni ifadha. Ifti karaaf daandii hundumaa irratti daandii kam irratti iyyuu ifti jechuudhaan yeroo kamillee mul'atee ni argama. Daandiin inni dhugaa ta'e daandii inni ifa qabu immoo namni kamiyyuu gammadee irra deddeebi'ee jiraata jechuudha. Daandii isa dhugaarra namni kamiyyuu ni deema. Daandii isa ifa qaburra namni kamiyyuu ni deema. Karaa lamatu jira. Karaan kun karaa dukkanaa fi karaa ifa qabu jechuudha. Namni kamiyyuu kan filatee deemu isa kam karaa isa ifa qabu karaa isa ifni isaa sirrii ta'e karaa ifni isaa kun irra nama deebisuu danda'u karaa itti sammuu isaatiin gammachuu argate irra yeroo hundumaa bilisummaadhaan deemuu danda'a. Namni kamiyyuu ifa keessa deema yoo ta'e sodaa tokko maleetu bilisummaadhaan ifa kana keessa deddeebi'a jechuudha. Kanaaf ifti sodaa hin qabu. Ifti yaaddoo hin qabu. Ifti boo'icha hin qabu. Ifti sodaa kamillee of keessaati balleessee namni kamiyyuu ifa keessa yeroo deemutti sodaa kam of keessaati hin qabu jechuudha. Ifa keessa namni kamiyyuu bilisummaadhaan deema. Dukkana keessa garuu waan hedduu sodaata waan ta'eef namni kanaaf dukkana kana keessa hin deemu jechuudha. Walumaa galatti barnoonni keenya inni har'aa kuni waa'ee ifaa kana yeroo ibsu irratti akkas jedheetu ni dubbataan jechuudha. Tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 9 irratti akkas jedheetu mata duree barnoota keenyaa akka walii galaatti ni ibsa jechuudha. Namni kamiyyuu jedha ani ifan qaba yoo jedhe namni kamiyyuu ani ifa keessan jira yoo jedhe ifa keessan deddeebi'aa jira jedhee kan boonu yoo ta'e obboleessa isaa garuu hin jaallatu taanaan biyya isaa hin jaallatu taanaan nama kamii wajjin jaalalaan hin jiru taanaan dhugaatti amantaa isaa hin jaallatu taanaan warra rakkatan hin gargaarre taanaan isa beela hin baasne taanaan isa dheebote dheebuu hin baasne taanaan amantii dhugaan keessa lapheesaa hin jiru taanaan sobee uumaasaa waaqasaa gooftaasaa afaaniin waaqessaa lapheedhaan irraa fagaatee jira taanaan namni kun in soba ifa keessa deebi'ee hin jiru ifa gonfatee hin jiru ifaanis haguugamee hin jiru suuraaf namni ifaan haguugamee jiru isarra hin jiru jedheetu ni dubbataan sobaan deddeebi'a yoo ta'e waaqayyo yeroo hundumaa deddeebii keenyatti hin gammadu. Kan waaqayyo itti gammadu yoo jiraate deddeebii yeroo dheeraa keessaa otoon ta'e yeroo dheeraa har'aa borii deddeebii otoon ta'an deebiin keenya dhugaadhaan guyyaa tokkotti deebine fuuldura waaqayyootti gammachuu qabaa. Deebiin keenya guyyaa tokko kan jechisiistu immoo laphee dhugaadhaan baroota hedduu deddeebina keessaa guyyaa tokko dhugumatti laphee qulqulluudhaan gara waaqayyootti ishee nuti deebinudha jechuudha. Yeroo hedduu namoonni baay'een ni deddeebi'u guyyaa guyyaadhaan mana waaqayyootti ni deddeebi'u. Kan arraba isaanii irraa ba'u garuu amantiidhaan sanaan kan wal madaalu. Yeroo hunda namni kamiyyuu gara mana waaqayyootti ni dhufa. Inni kan naxalaa addeeffate, inni kan qamisii uffate, inni kan akka barbaadetti deebi'ee deddeebi'uu danda'a. Garuu deddeebiin isaa kun waa'ee amantii isaa sanaa seeraan hin labsu taanaan dhugaa dubbii waaqayyoo kan seeraan adda baasee hin hubatu taanaan waa'ee ifaa kana adda hin baafne taanaan namni kun dhugumatti deebi'eeraa kan jedhu nuni amansiisu jechuudha. Kanaaf deddeebii yeroo hedduu deebiin guyyaa tokko laphee qulqulluudhaan fuuldura waaqayyootti bu'aa isa guddaa qabachuudhaan deddeebii bichaatti gammaduurra deebii keenya isa dhugaa fuula waaqayyootti gammaduutu ni barbaachisa jechuudha. Kanaafidhaan wangeela tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irratti akkas jedheetu ni dubbataan jechuudha. Namni kamiyyuu obboleessa isaa hin jaallatu yoo ta'e obboleessa isaa wajjin waliin galu yoo ta'e obboleessa isaatiin mormaa jiraata yoo ta'e dhuguma ifa keessan jiraa yoo jedhe isa sobsiisa jedha. Akkas yeroo jedhu obboleessa isaa kan isa jechisiisu obboleessa isa haadhaaf abbaa isaa irraati dhalatee walii wajjin dhalatan yookaan immoo garaa armee isaa keessaatii nama tokko ta'anii kan waliin ba'an bichaa mitiin. Obboleessa isaa isa amantiidhaan duukaa jiraatu. Obboleessa isaa isa biyya tokko keessa ittiin duukaa jiraatu. Waa'ee qomoo waa'ee lammummaa waa'ee waan biraa labsuu dhiisee dhugaa dubbii Kiristoosin bichaa yoo labseera ta'e dhugaa dubbii Kiristoosin ifa isa dhugaa kan ta'e addunyaa kana keessatti dhufee gonfoo dukkanaa kan dhala namaarraa fuudhee ifa isaa kan nuuf kenne waa'ee isa dhugaa kan ta'e Kiristoos Iyesuusin waa'ee isaa labsa yoo ta'edhaan jechuudha.
yoo isa kana labseera yoo ta'e daandii qulqullootaarra yoo deebi'eera ta'e kadhaa dubree maaramiitti yoo amaneera ta'e kallattii dhugaa dubbiin sagalee waaqayyo abbooliin wareegamtoonni qabatanii waa'ee Yesuus Kiristoosin dhugummaa isaa labsanii addunyaa kana irratti waa'ee isaaf jedhanii of wareeganii lubbuu isaanii dabarsanii laatan foon isaanii magaaziidhaaf warri laatan daandii abboolii keenyaa qaban namni kamiyyuu ifa kana akka inni jiru ifi kun ifa dhugaa akka ta'e ifni kun Yesuus Kiristoos akka ta'e ifni kun addunyaa kana keessatti kan amma dhumaatti bara dhumaa isaa wajjin jiraachuu akka dandeenyu akka ta'e adda baasnee beekuutu nu barbaachisan kanaafidhaan mata dureen barnoota keenyaa maal jedhaan iftinni dhugaan gara biyya lafaa kanaa dhufee inni nu jechisiise isa kanaatiifidhaan jechuudhaan ifni dhugaa kan ta'e gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos kanaadha keenya qulleetti dubroo Maariyaam irraa dhalate addunyaa kana irraatti dukkana balleessa ifa isaa kan nuuf kenne nunis akka nuti dukkana keessa hin jiraanneef ifa dhugaa keessa akka nuti dhaabbannu kan nu taasise abbaa hundumaa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidhaan jechuudhaan kanaaf ifa isaa kanatti dhaabbanne yeroo hundumaa dukkana ofirraa fageessine dukkana jalaatti miliqne ifa keessa akka jiran waaqni abboolii keenya gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nu gargaaruun kan nu barsiise kan nu gorse waaqni abboolii keenya kabajni fulfinni isaaf haa ta'u galanni fulfinni waaqayyoof haa ta'u. Nabarsisi